dhaabbadhee gaafan adaamaa ka'ee yoon deemsa itti fufee dachee warra Arsii Leemmoof bilbiloo dhufe warra aadaa ganamaan bulan wal kabajanii jechaatu dudubbatu sagalee gad qabanii yoon itti siqadhee suuta dhaggeeffadhu gurra koo waa hubatuun waa'ee Leemmoof bilbiloo akkas jechaa dubbatu. Warri Leemmoof bilbiloo arjaadha lafti isaanii baay'isee barbaadama oomishni garbuu isaanii dachee isaanii irra tolee naqateetu urrubaa warshaa biiraatti seenee diinagdee biyyaa utubaa annan akka bishaaniiti waraabamee yoomuma dhadhaan Leemmoof bilbiloo akkuma biyyaatti iyyuu baay'isee filatama kan barbaadu hundumaa qamadiif garbuun isaanii kan jiru maasii duubaa marmaree cuukkoo marqaa yookaan caccabsaa ta'ee nama fura dhukkubaa jechaatu dudubbatuun gurra kootiin dhaga'ee kan jedhan sana laalaan qaxxaamuraa as ga'e dubbii kottoo soongaliin dursuma alaalaa akkam jirtu jedheetan nagaa isin gaafadhaa Arsii warra jaalalaa qabeenya kamirrayyuu nagaatu hunda caala warra bifti keessan akka abaaboo birraa kan ifu fagootti nagaa jirtu jedhee isin gaafadheera akka malakooti akkam nagaa jirtu maarree warra bilbiloo taanaan warra Leemmuu taanaan warra goota seenaati durii kaasnee sin beekna dirree addunyaa irratti isin akkas jennee maaliif nakka haaraatti tarii gara Leemmoof bilbiloo kana yoo dhufte tarii gaggaafachaa biyya daraartuu tulluu mootii dirree fiigichaa isee akka rasaasaa yoo dhukaatu hin deebine gaafa fiiguutti kaate tokko bukkeen darbine biyya Xurunashfaa biyya Ganzabee biyya Jigaayyoo biyya ilmaan obbo Dibaabaa gaafa maaraatoonii fiigicha addunyaa maqaadhaan jalqabaa maarree maqaa Oromiyaarra darbanii maqaa Itoophiyaa baatu qamadiif Arsiin guddatanii akka borofaa kaatu Arsiin as jedhee boqojjiin as jedhee bilbiloon as jedhee Leemmoon as jedhee maqaa keessa waamuun beeksisa anaan taatu aniyyuu as dhaabadhee yeroo maqaa keessan kaasu ana beeksisuuf kaatu maqaa tokkotu jira maqaa atleetonni baay'isanii sodaatan akka bakakkaa samii dachee baqaqsee lixu yeroo fiigichi ka'u jalqabu umaan haasa'uun xiixu kan duuba sanaa dhufee riikardii cabsee fixu kan lafa addaan kutee ilaalu amma taakkuu warri wajjin fiiganuu cimina isaa laalanii nama ta'uusaa shakku maarree yeroo fiigichi eegalu sobee dudduubatti hafee kan kutee dhufu battalaa gootichi maaraatoonii Qananiisaan Baqqalaa kan fuulli isaa miidhagu akkuma amala isaa singidduudhaa ba'ee alaabaa biyyaa kaasee addunyaatti agarsiise warqee mormarra kaa'ee maarree gootichi maaraatoonii dadhabsiisaan battalaa dhalooteen isaa asi Qananiisaan Baqqalaa